وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guyyaa har'aa Jum'aa ulamaa'ni biyya Makka hayyuun qeerroon wal gayanii waan waa'ee ummata keenya keessatti argamu kana laalla jedhanii haasayanii jiru. Sanirraa hariira amma deemutti jiru kana nulleen isin wajji jirra jechuu beeksisu. Waan rakkoo biyya keenyatiif hariira amma deemutti jiru kana baleelfata kana nulleen isin wajjiin baleeffanna jechuu beeksisuu barbaanna. Eega kana kanatti ka'aanu nuhi waan masjida keenya ka argamu kana rakkoo ammumaa amma argamu kana ka deemutti jiru kan dhaabanne kana mootummaan dhaabuu amrii kanaa irra barbaanna. Nama isa deemsisu rakkoo kana eenyu jettee tolchiteetiniin gaafattee axarraatee addaan baaftee irra geettee wanni tokko itti kennuufi firdii tokko itti kennuufi barbaanna. Nu bichaa miti masjidni keenya gizee gubatamu. Islaamummaan gubatu. Masjidni keenya Rabbiin mana kiyya jedheen. Rabbiin manatti hin haajamu bootaa itti na gabbaran jechuudha. Namtichi ka'eetiniin masjida keenya gubu islaamummaa gubu jechuudha. Nu islaama Itoophiyaa ka biyya Makkaa jiru dhiisiti. Kulliin islaama dubbii kana dhaga'ee in dallana itti dhagayama. In jibba. Kulliin muslimaatu dubbiin kun haga gayu isaanitti akka dhagayamu. Nu muslima Itoophiyaa odoo hin ta'in kulli muslima yoo masjidni Rabbii gubatamu argitaniitiniin hin jibba, hin dallana, hin aara jechuun isinitti haa mul'atu. Nu ummata keenya mootummaa keenyatti ka beeksifnu. Dubbiin kun yoo ima deeme, yoo ima gubate, masjidni yoo ima gubate, gama boodaa muslimni illeen aaree mataskaana isaanii gubuutu dhufa. Yoo gamaa gamanaa mootummaan dhabamtee irraan tokko hin dhaabin muslimis yoo mataskaana isaanii gube isaan illee yoo masjida keenya guban akkanatti biyyi biyya bala'aa ta'uu ta'a. Asli asitti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbii jabaa isinitti beeksisa. Gizee duula ergan gizee immoo jihaada godhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan jedhan mataskaanan hin tuqinaa jedhan. Hin tuqinaa jedhan. Qeesii isa keessa jirtullee hin tuqinaa akkasumatti haa teettu jedhan. Nu diin keenya akkanatti odoo diin sun jarri kun diin isaan amatirra odoo hin jiraatin bootaa kana hin gubinaatii hin tuqinaatii amaanan irra taraa jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniif jennaan nuhi bootaa isaanii odoo nu akkanatti kabajnu ka'aniitiin masjida keenya gubuun waan Rasuulli jedhan san nulleen ree isaantu nutti ka'ee nulleen itti kaanee biyyi biyya bala'a, biyya lola, biyya cinqa'a tayutu dhufa mootummaan daftee biyya kana dhaqqabuu irra barbaannaa. Odoo dubbiin haganarraa hin guddanne, odoo dubbiin haganarra argiteetiniin biyyi biyya bala'an taane, tasoomaan taane, ummata Amaaraa ka ammumaa amma masjida keenya gubu kana. Nu ima cal'ifnaa haga ammaa garuu hin dubbanne jechuu hin beektanii. Haga feene sabbarreefu sabriin tun in dhumti. Nulleen argitaniitiniin harka baafanne jechuun yoo dhufte biyyi biyya lolattaati, biyya balattaati, ilmaan hin dhumaa, ilmi hin dhumaa, manni hin gubatama. Warra balaan irratti dhaabate kan lolli deemu akka ta'e hin beektanii biyya dhaqqabaa jechuu asirraa isinitti dabarsinaa. Nu warri argiteen Makkaa ummata keenna fi mootummallee fi asitti isinii dhaamna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. السلام ورحمة الله وبركاته.